wanti taane wanti nurra ga'e waan itti deemnu caala. Hacaaluun imala qabsoo Oromoo gootonni hedduutti dhuman keessaa isa tokko. Akka artistii tokkootti akka nama faanasaa jala tidhalatee tokkootti wanti nani uummata kootii dhaamu Hacaaluu waan jalqabee irraa hafe qaba. Wanti nuti Hacaaluudhaa goonuu qabnus wanti inni uummata isaatiif gochaa ture sana ta'uu qaba. Innis maali? Hacaaluun tokkummaa Oromoo hawwaa ture. Oromoo tokkoomsuu irratti duulaa ture. Bilisummaa Oromoo barbaadaa ture. Otoo ofii gaaf tokko hin jiraatiin akka Oromoo kaanitti qanani'ee jiruu fi qofa hordofee of qananiisee jiraachuu danda'u yeroo silaa jiraachuu jalqabuu barbaadutti nuun adda ba'e. Kanaaf eenyumti keenya hinduuna beekamaadha. Garuu wanti du'a caalu wanti jiraachuu caalu boollaa olitti maqaa ofii keewwachuu danda'udha. Namni kan nama caalu akka hubannoo kootti eenyumtuun jiraata bara jireenya isaa hiyyeessas ta'e dureessas ta'e wallaalas ta'e beekaa. Garuu kan nuti wal caallu boollaa olitti maqaa ofii akkanatti jiraachisuu fi yoo du'e nama isa beeku nama isaan dhalate qofa osoo hin taane biyya naasisuu biyya mararuu lammii guutuu addunyaa guutuu quba qabaachisuu danda'u irratti gootomnee haa duunu. Hacaaluun kan akkanatti duuti isaa bareedeef waan lammii isaatiif jiraateef itoo ofii jiraatee eenyumtuu quba san qabu har'as asitti hin argamnu ture. Kanaaf hundi keenya maqaa seenaa boollaa olii bareeffachuuf uummata keenya akka Hacaaluutti haqaaf qofa haqan qaalamee dhugaaf micciiramee isa nu jalaa bade. Kanaaf nutis daandii isaa hordofuu qofatu nurraa eegama. Hacaaluun hin duune jira goonni du'een beeku akka falaasama Oromoottis. Yoo uummanni goonni jalaa du'e hin xiiqeffata. Waan inni itti imalaa deemaa ture sanatti xiyyeeffatee kutatee kaa'a. Hacaaluun diinni Hacaaluu ajjeese Hacaaluu kumaatamaan biqilche. Kana beekuu qaba. Kumaatamaan itti deemna. Hin duuna nutis boru daandii isaa qabanne rakkoon qabu dhugaadhaa. Rabbii qofa dhugoomanii jiraachuudha. Hacaaluun daandiin irratti du'e biyyatu beeka. Kanaaf garuun keenyattaaf waan hunduu Oromoo wanta Hacaaluun jecha isaa dhumaatiin dhaamee deeme sana quba qabaadhaa. Tokkummaadha dhaame. Qarshiin nan jilbiiffachiisu jedhe. Fakkarri nan jilbiiffachiisu jedhe. Kanaafuu kanum qofa quba qabaadhaa. Yeroo hunda waan Hacaaluun irra deemaa turee fi jedhee akka hin deebinetti deeme sana quba qabaadhaa. Kanuma dhaamsi koo galatoomaa. Ajeko